Yaa Zaljalaal balbala teessan jirra, warra si booyatu hamtuu qabirra, akka hamaa nu mudiyyaa sattara, waa si gubbaan jiru bulchaan kabira, daddagalchii ol nu kaasi yaa shafii alwaraa. Yaa Zaljalaal balbala teessan jirra, warra si booyatu hamtuu qabirra, akka hamaa nu mudiyyaa sattara, waa si gubbaan jiru bulchaan kabira, daddagalchii ol nu baasi yaa shafii alwaraa. Hedduu galatoome. Tayyee nuuf jiraadhaa, galatooma, alfaadha toraa bula. Tola, akkam, nagaami? Fayyaa jirtaa, Boona? Nagaya, nagaya jirra kunoo. Booyi booyi naan jedha beekta, ani immoo ayii. Maali, maaltu si mudate? Ji'a darbe eessumni koo qarshii 500 naaf dhiisee du'e. Maali ree, kun nama boochisaa? Torbee kanas eessumni koo inni tokko qarshii 100,000 naaf dhiisee du'e. Kun nama gammachiisa malee nama boochisaa ree? Jechi kee illee sirriidha, garuu eessuma lama qofa qabaachuu kiyyatu na boochise. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoo Daandii Haqaa kan bahaa kan dhiyaa bakka jirtan, nageenya keenya isin haa gahu. Ammallee obboleeyyan Oro Islamic Art Center jira jirtu, baga jiraattanii isin jaalan. Hordoftoota sagantaa keenyaa kabajamoo. Hedduu hedduu kan isin jaalannu, obboleeyyan keenya qaqqaaliin kan biyya keessa jirtan, kan biyya alaa jirtan, ammallee isin jaalannaa. Bakka jirtan nageenya keenya ammallee irra deebiin isin haa gahu. Akkas egaa, akkuma barametti kunoo sagantaa teenyaas walitti qopheeffannee dhufnee jirra. Garuu babbaduu tana eegalleetiin jirra. Abshiraa isiniin jechuu barbaanna. Abshiraa, waa sirreessu jirra. Akka booda addaan hin cinne hundee jabeessu jirra. Tana dubbiin. Akkanaati. Egaa obboleeyyan, sagantaa adda addaa qabanneetiin dhufnee jirra har'allee jechuudha. Kanaaf egaa sagantaa tana gaggeessaa kan isin wajjin turu an Awwii Kadiirii. Akkasumas Iduu Alii Muusaatii fi ogeessa teeknikaa Hamzaa Booranaa waliin ta'uudhaan egaa sagantaa tana kan isiniif qopheessinu, hamma dhuma sagantaa teenyaa nu waliin turan afeerraa teenya. Nu wajjin turtii gaarii. Egaa iddoo keenya dhufnee jirra, egaa mee sagantaa keenya kan itti aanu tanuma qofa takka takka keessaa maqaa dhooyineeti, achi booda nuti jalaa yaana. Sagantaa walumatti aantee dhufti yookaan nuti karra boodarraa dhufna. Har'a diraamaallee ni qabnan si'a. Beekama. Kabiraa maaltu jira? Sanuu diraamaa kutaa takkaffaallee qabannee dhiyaannee jirra. Takaffaati diraamaan bifa hedduun dhufaa jira yoo rabbi jedhe, hanga haalli tokko tokko mijaayuudhaa fi mi jalqaba irratti ammoo mee sagantaa keenya mee asumaan haa eegalluuti, waa'ee alqudus ilaalchisee mee walaloo takka. Ewa, haaluma kana wal qabatee waa'ee Aqsaa, Masjidul Aqsaa biyya kufaaraatiin irraa fuudhamuuf yaalamee ture, garuu alhamdulillah dandeettii rabbiitiin fashalaa'ee jira. Yoomillee Yaalii taanaan isaanii bifa kanaan hin milkaa'in. Milkaa'an. Yaalii isaanii jalaa fashalaa'e. Sanumaa wal qabatee mee obboleessa keenya Hamzaa Hashim walaloo ajaa'ibaa bareedu tokko nu qopheessee jira. Nu qopheesseera. Walaloo kana dhaggeeffannee walitti kan dachaanu ta'a jechuudha. Yaa qiblaa duraanii, yaa masjid al-aqsaa, nabiyyii baay'eetu ergame si keeysa, nabiyullaa Ciisaa, nabiyullaa Muusaa, kan akka Ibraahiim abul anbiyaa'i, alayhimu salaatu wasalaamullaahi, alayhimu salaatu wasalaamullaahi. Bakki kabajamtuun addunyaa tanarraa bakka sadi jedhan Mustafa al-akhyaaraan: bayta al-aqsaadhaa fi Makkaa fi Madiinaa. Dhayneeti ziyaarraa niyyadhaan niyyanna, dhayneeti ziyaarraa niyyadhaan niyyanna. Yaa masjid al-aqsaa, bakka kabajamtuu qalbii muslimootaa si arguuf dheebotu, fedhii khaaliqaatiin nasri ni arkatta. Muslimoonni martii siif rabbiin kadhata, muslimoonni martii siif rabbiin kadhata. Yaa amiira Turkii Rajab Ordogaanii, rabbiin si taasisee goota gootowwanii, mee rabbiin kadhaafi hundumti keeysanii, mee rabbiin kadhaafi hundumti keeysanii. Aqsaa jechuun baraa sarara diimaadha, hamtuurraa deebisuuf muslimni qophiidha jechuun sodaachise Doonaald Tiraampiidha, jechuun sodaachise Doonaald Tiraampiidha. Sababa isaatiin har'a Baytal Aqsaan magaalaa Filisxeen ta'uu mallateessan. Osoo inni hin dubbanne silaa fudhatanii magaalaa guddittii Israa'el godhanii, harayaa fi booyyee keessatti qalanii, masjiida kabajaa najjasuu hedanii, masjiida kabajaa najjasuu hedanii. Waan ummanni meeqaa sodaateerraa use kan Israa'el je'ee ka'ee mallateesse, addunyaan hundinuu irratti walgeesse. Dubbii doomaa turaab rabbiin fashaleesse, dubbii doomaa turaab rabbiin fashaleesse. Yaa ummatal islaam, akki ta'uu qabnu bakkuma hundatti du'aattaa jabaannu, hanga furamutti rakkoon keenya marti boonyee hawaywaannu gara khaaliqaatti, Boonyee hawai waannu gara Khaaliqaatti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qopheessitoota qophii bohaartii hundumti keessan jazaakumullahu khairan, haala bareeddura jirtanii itti nuuf faasiniin jenna, jazaakumullah. Hello. Hello, hospitaala Rift Valleytii, maal isin gargaarra? Yaa doktor, na dhaqqab, na dhaqqab. Maaltu maal ta'e? Mucaa kiyyatu iskiriptoo kiyya liqimse. Hayyee, waan barbaachisaa guuttannee hamma isin dhufnitti obsaan nu eeggadha. Hangasiifoo maal haa godhan? Hanga nuti dhufnu iskiriptoo biraa yoo qabaatte hangasuu saniin barreeffadhu. Hay, eessaa kana fiidawoo? Yaa aboo, wayi dhageesse? Hin dhageenye. Saahiba kiyya tokkotu yoo muka kana gubbaa korte qarshii 100 siif hin kennaa naan jedhe. Achi ga'anillee qarshii 100 tana harkachuudha jee muka gubbaa kore. Hay hay, waan akkas hin jeef maal ni beektaa? Hoggaa ati mukarra baatu bar qunxaa ati marxoo jalaan uffatte laaluuf akkas hin jee. Wallaahi anilleen tana beekeetiin hoggaa isaan akkas naan je'an kaa qunxaa baafadheetiin muka gubbaa kore. Jecha hayyootaa. Jecha hayyootaa. Diina faana jiraachuu yoo filatte dura fira keetiin loli. Dhaqa daandii diinni si agarsiiserra deemi, gala garuu karaa firri si akeekarra gali. Guyyaan gaariin nyaata gaarii waliin hin dhufu. Jecha Kookeet Dirribaa. Namni moo'u abdii hin kutu, namni abdii kutu hin moo'u. Jecha Dhaabaa Wayyeessaa. Biyya kootiif humna dhabee yoon waan gochuu dhabee iyya isheen itti jirtu birmadhee fi nama tokko nan kaasaafi. Jecha Suuraa Kennasaa. Warri garaaf bulan onnee isaanii yoo diinaaf gurguran, warri sabaaf dhalatan garuu lubbuu isaanii biyya isaaniif aarsaa godhan. Jecha Yoosmoonaa Abdiisaa. Yeroo hundaa gufataniif hin kufan, garuu yeroo tokko tokko gufatanii kuffisuun jira. Jecha Yoosef Hambaa. Gabrummaatti jiraannus har'ayyuu nu walaba. Gatiin nurra hin jiru, nutu gatii gandarraa qaba malee. Jecha Ximqataa Kumarraa. Karaan nama keessaan nama baasu, keessas nama baasu jaalalaadha. Kanaaf nuti diina keenya yoo isaan ofirratti hubataniif ammayyuu ni jaallanna. Jecha Wandimuu Mul'ataa. Cittootatti harka hannachuurra du'anuuf wayya. Jecha Waayyuu Waaree. Nuti yoo wal gargaarre malee eenyuyyuu nu qarqaaruu hin dandayu. Jecha Mootummaa Kaabaa. Diinni daangaa Oromoo kamuu cabse diina daangaa Oromoo hundaati. Jecha Gadaa Walaabuu. Raadiyoo Daandii Haqaa kan dhaggeeffachaa jirtan, qophii bohaartii torbanitti al tokko isiniif darbu obboleeyyan Oro Islamic Art Center irraa. Mee obboleeyyan keenya qaqqaalii, mee amma affeerraa nashiidaa takka isinii qabna. Nashiidaan tun hedduu hedduu bareedduu, hedduu jaalatamtuudhaallee. Nashiidaan tun kan eenyuti yoo jettan, nashiidaa Munashid Seifal Islaam taansuudhaan gaa obboleessi keenya Qilleensi Nasrii waan nu qopheesse qaba. Turtii gaarii. Hojjanneellee waan bullee tenneesumaa nagarree tabbaa qilee jireenyaa ceenee biraan dabarree biyyi teenyaan himannoo ayyoo jennee ammannee hidhaa fi ajjechaadhaan keessatti nagaa dhabnee garaa nu soo nu diduu. Nagaa itti dhaammannee wayyeeffata kajeellee gama ormaa baqannee. Yoo dabaaf jiruun dhibdee dhabaa harka qalleessaa yoo miila sasakaalee qadaabanni sooressaa. Khada'oo jiru roorroof jiru dadhabee Biyya bahiiraar bu'eef dhabee biyya falliyoon taane waysamii koraniire yaa silaa namaa taate wayidachii lixaniire. Yoo biyyi ofii hammaatte biyya bahuu hawwanii yoo garri deessan nagayaa kaanii biyya sokkanii yoo lachuu nagaya dhabdee mee garamuu maqanii yoo lachuu nagaya dhabdee mee garamuu maqanii mee garamuu maqanii mee garamuu maqanii garamuu maqanii. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya haga ammaa kan hordofaa jirtan raadiyoo daandii haqaati. Egaa qophii bashannanaa kan torbaanitti al takka achiraa isiniif dabru amma sagantaa diraamaa irra geenye jiran fakkaata. Mee diraamaan kunillee gaa yoo rabbi jedhee kan itti fufullee ta'a. Gosa biraatiin illee diraamaan qophaa'aa waan jiruuf mee har'aaf tana jabaa isinii jennee jirra. Diraamaa mata dureen isaa soba yoo. Soba irratti hundaa'eeti akkasuma wal amantii dhabuu fa'aa waan akkasii fa'aa of keessaa qaba. Mee waa hundaafuu haga ta'e tokko irraa isin haa affeerruuti. Torbaan dhufu kutaa lammataatti fufa. Har'aaf immoo kutaa takkaffaa kana naa bohaarani. Assalaamu alaikum. Warra manaa. Waalaikum salaam. Geelushkaa seeni seeni. Nagee fayyaadha. Akkamii har'a eessa argamte? Har'a kun osuma yaadeetiin dhufe. Haay. Wallaahi. Haayye seeni taa'i taa'i. Haayye taa'i. Mee har'a bashannana ajaa'ibaa kanatti deemna tifaayanna. Mee waan diddibatan shaadoo fi waan kana kanaas kan hime. Kagalattuun immoo kaasit dibattu. Asumatti dibachuu deema. Hunoo hunoo abshir hoodo. Sagalee akkamisa jaarsi kee manaa ba'uusitti hin dhiisu? Yaabuu dubbiin tun si qofaa miti ana cufa dhibde. Haaya. Akkasi kun mana kanaan baanu takka alli kun dhiiroo haa akkami? Mee mala naa Abshir gaa hummaa hummaa amma amma malaan sii dhawa. Ayyaa mii maal godhi naan jettamee mii maal naa wayya. Akkaan jeeqa. Ayyee. Laal hogguu gabbahuu deemnu boorsaa kee keessatti maashina bunaa numa fudhatta. Taayyee. Teessuma kaayatta. Taayyee. Haateetuma itti baqeessina rafeeti. Yaaboo taate. San booda haa achi dheeneetuma hogguu inni si bilbilee haa waan jedhu jee. Saboo asiin jira siifin danbisu jira jetteetuma shaa itti goota haa. Way yaaboo maluma ajaa'ibaan naa baaste. Haa, Mee asi taate geelee. Akkanan na beeke kaa. Saayibummaan teenya ilaa miti. Akkasii gaa kono. Ni asii gaa akkas taanaan. Bakka adii seera taate. Taate shaa jenna. Aboo mee har'a hojii sana yeroo inni firaa fixe yeroo mana galeetiin buna dhuguu qaba. Achumaanuu mee haadha warraa kiyya takkaas yaadi mee bilbilee fitiin gaafadha. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam habibi kiyya Usmaan siyaatu bilbilte. Akkam naa jirta nagaa naa qabdaa mi bareeddu tiyya. Qiyaami fayyaadha oolmayni kam jaarra. Oolmayni bareedaadha har'a yeroo inni hojii fixe karaa manaatiin dhufuu deema eessa jirta silaa? Yaaboo mana taa'iitiin si eegu jira bunaan danfisuu jira. Amma dhugumaan mana jirtaaree? Egaa isaan dhaqa jetteeti. Hayaa mee haa jennu mana jiraachuu kee maaliin hin beeka? Eenyumaa buna tokkoon daakuu deema laata. Ayya akkas taanaan bakka bareedaadha buna dhaabi anis amma hojii irraa beektuun jiraaniin dhufa. Sa'a meeqa dhufte duboo? Amma ati daqiiqaa 30 boodaniin dhufa. Waa kumaan taawayii arrana qabattee gudiin dafeetiin dura galaami. Awoo jaartiin tiyyatu waan amanamtu mee abdii kiyya tokko bilbileetiin gaafadha. Hello baaba. Hello. Akkami abdii kiyya nagayaami? Nagayaa abbo. Fayyaa mana barumsarraa galtee? Amma reefin gale. Eessa jirta ree amma? Manan taa'aa kophaa koo. Harmeen ta'ee eessa kutte? Harmeen tiyya moo? Ee. Harmeen tiyya amma reefu maashina bunaa boorsaa keessa kaayattee baate. Ahaa hayyee ati nagaa naa jiraadhu hayyee tole dubbiin naa galtee jirti haa. Abbo hedduu si yaadee bara namu tokko nam tokko bira hin jiru haa kottaa dafaa. Hayyee hayyee dhufe nageetti. Hay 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 way ajaa'iba lakkaa kana hunda kan inni itti shawwadamu jiru yeroo mara giseen itti bilbilee ani eessa jirta jeen lakkaasiin maashina bunaa boorsaa keessa fudhattee bakkuma bashannanaa sanii sokketa keessee ziz godhaana shawwadaa jirti. Way Xiqqo kolfaaf. Xiqqo kolfaaf. Jaarsaa jaartii takkaa jira. Wal lolaniiti guyyaa 15 ol gaa mana tokko keessa osuma wajji galanii waliin oodanii mashruufaas ni kannaaf ni fudhatti isiinis nyaataa fi waan hundi ni kannitiif immoo adda adda rafan. Gaafa kaan akka itti araarfatu dhabee beekta. Ol bahee beekta hoggaa dhufu dhufee gaa ammas hoggaa dhufee mana ga'u qaanfatee ammas dubbisuu sodaate. Useetuma gaa ishiin akkasiin raftee jirti inni firaasha gadii kanaan dhufee ciisee yaa rabbii kiyya jeega moojizuma ifii qabdu saniin jaartii tiyya tana achii fuudhii as naa fidi jennaan isiinis ni dhageessi beekta yaa rabbii kiyya jetti eessatti naan deemta jettee tuma haatee biratti deemti. Nama tokkotu beekta bakka jechuudha Amaanu'eel bakka uummanni jechuudha maraataan itti wal'aanamu achi deeme uummata amma gara jechuudha hoggaa deemanii waan Amaanu'eel kanatti jechuudha uummata aafiyaa argatan kana yookaan uummata fayyaa argatan kana fatanaa jira fatanaa jaraa kaa'amutu jira fatanaa irratti uummata dhiheessan beekta maraataa gara nama 20 dhiheessanii bilaak bood irratti jechuudha gabatee gurraacha irratti fakkii hulaa kaasan yookaan fakkii balbalaa kaasanii mee eenyutu ka'ee banaa jennaan cuftunuu ka'eetuma footoo sana ilaalee waan sana baluu jalqabe deemeetuma maali gaa waan katabame sana haquu jalqabe tokko taa'eetuma kofla uummanni tara salfii qabatanii ka'anii jechuun maraataan kun maraataan 20 kun deemaniituma waan sana banuuf hin taaggalan beektaa osuma taaggalanii tokko taa'ee kofla boo maaltu kofalsiisa jennaan ana baruma hin ajaa'ibe jeen qulfiin isaa na bira jira jarri maaf cinqamanii. Ollaa keenyatti sargiin takka taate. Amma gurbaan kun gowwaa wayiiti gurrilleen haalaan hin dhaga'u. Amma gaa sargiin godhamu jirti. Amma kaa gurbaan intala fuudhuu deemu kun mana jiranii bire amma kun alaa gaga gargaara jira kana gowwichi kun gabbayee gaa amma kun shintibeetiin eeysaa jeen gowwicha gurraan hin dhageenye kana. Ee shanqalan jaanin shanqalanii jaaffaa amma itti jiran jaan gurbaan immoo shintibeetiin eessa jaan amma abbaabdi jee yaame aboo mucaa lijuu mindi no mi'aawaraw mee kottu jee yaame kabira boo shintibeetiin agarsiisi jeen ay shintibeetiin si gaafatee bar yaa gowwaa jennaan achiin maal jaasee inni shanqalan maa jettaan jeen ani wayii re'ee si gaafadhe shannaan jettaati shintibeetiin siin jee adda ammatu koo asammaa maarree jeetuma hoggaasani namni kooflaan dhume beektaa lafarra san booda gaa deem bakka ishi makiinuma san deemi mee akkatti irraa naa olaa wali jeen makiinaa tana carqii fudhadhu irraa naa rirrigii jeen ammas deemeetuma makiinaa tana bishaan jeerkaana guuttatee tuubbootti kaayee fidee cismoo caan itti guute boo makiinaa cismoo caa itti guute gaa bishaan quufuu didde jee achiin haasaa mireenni quufuu didde jee ammas fideetumatti naqa ammas fideetumatti naqa aboo irraa xaxxareetee jaaniin ni agartaami takka akka arraatti hin dhuyne jee makiinaan ta'e ni dhuydi abootu waraabeessa immoo jaan makiinaa bishaan itti naqe niin obaasee akka biraa kanatti nyaq godhee bara abbaa muzambil jaani bitta amma dhaqanii hoggaa qulfii kaa godhu makiinaan bishaan quuftee isaa kaatu aboo kam goote yaami gaa asiiniin itti naqee baruun asumaan naqanii mijee garsiisa achi hakkabalaan. Nama tokkotu masjiida taa'ee jumaa khutbaa jumaa dhaggeeffate jechuudha. Khutbaa jamaa masjiidaa irratti rabbi irratti tawakkaladha yookaan rabbi irratti hirkadha gorsa jedhu dhaggeeffate. Namni rabbi irratti hirkate rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa nyaachisa, isa obaasa, isinummaan rabbitti of kennaa gorsa jedhu dhaga'e mana gale. Mana galee haadhaaf abbaa isaatiin waan jedheen, namni rabbi irratti hirkate namtichillee bakka fedhe haa ta'u, bakka fedhe yoo deeme rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa nyaachisa, isa obaasa waan jedhaniif jecha ankinoo deemuuf hin deema, deemeen bosona galeetuman bosona bareedaa sana keessa jiraadha jee manarraa bahe. Asii manarraa bahee deemee guyyaa 3 bosona keessa bule, tawakkaltu jee. Homa takka waan nyaatan waan dhugan dhabe. Booda bosona keessaa ol bahee karaa namni jechuudha ispaaltii irratti, ispaaltii daarii irratti bahee ni ciise. Hogga ciisu uummanni hay isa gurbaan kun maaluma ta'e, yaa boon dhukkubsate jedhatu namni bira kuta. Kaan dudduubaan uummanni dhufe maal jeen, ay gurbaan kun yaa'u maaluma ta'e, ay duun dhaba kun bakka lubbuun keessaa baheera jedhanii haasa'u. Suma haasa'anii dhagahee jechuun xiqqoo turee waan qaban naaf kennan jee jeen uummanni hay bara lubbuu qaba gurbichi, mee bishaanis waan qabdan midhaanis itti kennaa jedhanii akkasitti midhaanii bishaan kennaniif jechuudha. Sana nyaatee ka'ee gara manaa galee haa okkamtaati jedhanii gaafata warri jechuudha. Tawakkuliin jiraatu numa jira, haa jiraatu malee jechuu fe'isaa. Aboon tiyya ijoollee keessa na dhiiftee manatti deemte makiinaa dalagaaf. Amma ani isiin dalagaa oolteemi makiinaa dhabanii turan. Rafne hoggaan irraa banellee hin beeku ammana. Irraa banee seente isiin rafne. Amma ganama subi ijoolleen lafaanii kaate. Lafaanii ka'ee hulaa baneef useetuma hulaa banaa dhiisee ol deebi'ee rafe. Amma lukkuu fiddee dhufte beektaa sakiina bittee. Kormaan useetuma gadoo bahe karaa alaa. Hoggaa bahu lukkuun gandaa baatee kormaa haaraa kana lukkuun gandaa hoggaa ni qutqut gootiif qutqut wal godhanii lukkuun amma waaq hidhaa jiraame miilli isaa lukkuun hogguu qohaaq jedhu. Ani amala lukkuu kanaan qaba lukkuu. Amaan na jiilchee duraan hoggaa horsiisu. Amaan waan na jiilchee qoaqii tanan fedhu. Qohaaq jedhee mire huccuu qullaa rafuttiin jira. Amma mucaan gabbayee haimee lukkuu san duraa fuudhi jetteen lukkuun nyaatu jira. Gabbayee gaa Iskandaroon lukkuun fuudha jee hoggaa qabu inninis daran qohaaq hoggaa jiru. Waaw jechaatuma lafaa ka'ee hoggaa isa arku ittumaan fiigee ka'eetu mana dura inninis. Haala ilmootiyyaa qullaa laal jala 5 hanqamni liiloo mabraatii sana hoggaan gahu. Natti qabbanaa'eeti qaama qullaa ta'uu if harkee. Qullaa ta'uu hanga hin barree? Hin barree namatti hin jira. Mucaanoo laga seene quban qabu. Asii nakkaati ani rafutti hin jiru. Edaan hirribaan. Zaahiraan dalage malee ani hirribatti hin jiru. Hin dammeeyne. Ambulaansii tana oofaa, ambulaansii tana oofaa oofee dadhabee dalagaa oolee galee gachiise. Hogga gachiisu huccuu laddaa ofirraa baaseeti dachaasee kaayee gachiise. Hogga gachiisu amma.